Ashamaa harka fuunee daawwattoota fi hordoftoota reedii Adamtuu akkam nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkuma isin jirtanitti isin biraa ga'u jecha egaan oduu gammachiisaa qabadhee isinii dhiyaadheera hamma xumura qophii kiyyaatti na waliin turaan affeerraa kootii egaa oduu gammachiisan har'a qabadhee isiniif dhufe baay'ee namatti tola. Egaan akkuma beekamu aartii Oromoo keessatti wantoota baay'eetu nama barbaachisa. Bu'aa bayii hedduu keessa dabraniitiin injifatu nama barbaachisa waan ta'eef egaan har'a akkuma beekamutti guyyaa kaleessaa dorgommii aartistoota Oromoo guutuu namoota filataman keessaa namoota muraasaaf badhaasni Odaa Awwaard jedhamu yookaan badhaasa Odaa kan jedhamu kennameetiin jira. Guyyaa kaleessaa namoonni injifatan baga gammadan isiniin jenna. Namoonni injifatan fakkeenyaaf kanneen isin beektan keessaa Raayyaa Istiidiyoo warra Istiidiyoo keessaa bakka bu'ee kan injifate Raayyaa Istiidiyoodha yookaan Abrahaam Raayyatii. Kan amma dura YouTubein isaa harka cufate torbee tokko moo lama dura jechuudha. YouTube subscribe 600 ol qabu jalaa cufate jechuudha. Inni artistoota keessaa immoo Muhammad Arbaa jedhamu mucaa Booranaa sirba aadaa Booranaa weellisuudhaan baay'ee beekamaadha. Akkasumas namoota baay'eetu fudhate jechuudha. Dorgommichi tartiiba qaba. Kan artistoota addaa, kan shubbistoota addaa, kan immootu daarikteerota akkasuma warra kaameraa injiraa miti warra bakka gosa fiildii isaaniitiin san keessaa hundi isaaniitu bifa Hacaaluu maali caalaa bultumeetillee afaan Hacaaluutti na fiigaa rabbi biyya eessatti salphisuu silaa namni isa dura injifatu hin jira jedhee yaadu. Haa ta'uti amma kanuma jirutu injifata waan ta'eef guyyaa yaadannoo isaatis godhaniifi jiranii. Artisti Caalaa Bultumeetillee injifatee baga gammadde jennaanii maaliifi nuti dhimmi siyaasaa yookaan ilaalchi siyaasaa gargar nu ta'uyyuu innis Oromoo bilisoomsa jedhee akka isaatti yaada. Nutis Oromoo bilisoomsine jennee yaadna. Ilaalchi namaa garagara waan ta'eef innis waa'ee aartiidhuma Oromoo kanarratti waan hojjeteef badhaafamee baga badhaafamte jennaanii hinaaffaas ittiin qabnu nuti yoo addunyaa irratti dorgomtee injifatte gammachuu siif qabna. Eenyumaayyuu taanaan ilma Oromoo ta'ee addunyaa irratti dorgomeetiin yoo injifate dhaaba isaa deeggaruu fi deeggaruu dhabuun homaa miti nu biratti jechuudha baga gammaddennaani. Akkasuma artistoonni baay'een warroonni ani maqaa isin hin beekne fi warroonni lafaa dhufaan hedduutu jira baga gammaddanii kun immootu jajjabina aartii Oromoo irratti waan guddaadha jechuudha. Artistoonni Oromoo gaafa dorgomanii dorgommii san injifatan waan gaariidha. Haa ta'uti wanni xiqqoo garaa nu qabe sin dhabamu maaliif akkuma beektan nama waa'ee siyaasaa sana kana sirbeetiin beekamtii argatu beekamtiin badaan kennamuu fi wantichi siyaasa dhiyeessanatti fakkaatee badhaasichi garuu haa ta'u gaarii ta'e xiqqoo siyaasa kanas silaa dhiyeessuu baate namoota siyaasaafis sirban hawaasa isaaniitiif sirban waan ta'eef fakkeenya namoota akka Ittiqaa Tafarii namoota akka Gaalaanaa Gaaromsaa fa'aatu jira namoota akka maalii kadhiyoo kana baase kana bilisummaa fa'aatu jira argite namoota amma guloo kan miiliyoon lama laalameef kana mucaa dhiyoo kana baase keekiyaa badhaadhaa akka Oromootitti riikardii yeroo jalqabaatiif namni cabse keekiyaa badhaadhaatti viyuudhaan jechuudha. Torbee sadii keessatti nama viyuu miiliyoona lama galeedha. Ittiqaa Tafarillee miiliyoona tokko galee jira. Kuni waan gaariidha. Haa ta'uti jajjabeessuu qabdan namoota akkasiitiifillee ani immootu akka dhuunfaa kiyyaatti dhaamsanii qabu. Namoota siyaasan dhiibbaman xiqqoo dhiibban akkanaa irra gahee kana diyaaspoora silaa waan akkanaa Odaa Awwaard biyyoota alaatitti qopheessanii dhiyeessuu qaban. Xiqqoo rakkinni nuti jirru rakkinni guddaan nuti qabnu aartistii Oromoo ol kaasuu hin beeknu. Ispoonsara irraa taanee biyyoota alaatitti koonsartii adda addaa yaamuu hin beeknu. Mee fakkeenya isinii fudhadha. Bara wayyaanee san keessan beektan mucaa Lijiyaareed jedhamu. Mucaa koomeedii fi sirboota tokko sirbuun beekamu. Lijiyaareed mucaa shurrubbaa sun gizee afaan Amaariffaan hojjetaa ture. Ameerikaa gizee 10 ol deebi'e jechuudha. Wantoota adda addaa dorgommii adda addaa akkasumas immootu koonsartii adda addaa maallaqa guddaan gizee 10 ol Ameerikaa deeme. Biyya addunyaa tanarra biyyi hin deebiin hin jiru gizee afaan Amaariffaatiin hojjetu san. Garuu inni Oromummaa ofii ibsee ilma abbaa gadaa ta'uu ibsee sabboonummaattas deebi'ee jennaan Oromoon kenna guyyaa tokkoof biyya alaatti affeertee hin beektu. Laal garaagarummaa namaa. Haamilee wanni nu cabse guddaan isa akka kanaati. Habashaan waan Amaariffaan inni hojjeteef gizee meeqa yaamtee miidiyaa guddaa irratti affeertee garuu har'a afaan Oromoo dubbatee afaan Oromootitti deebinaan miidiyaa tokko irratti mul'ataa hin jiru. Biyya alaa tokkotti yaamamaa hin jiru. Waa tokko hojjetaa hin jiru jechuudha. Haamilee cabee jira jechuudha. Oromummaan hangana gadi mataa nama qabachiisa kan jedhu itti dhaga'ama.
Mucaan sun gizee sanitti akka Itoophiyaatti beekamtii cimaa qabaatee har'a garuu waan sabboonummaa ofii ibsateef qofa bakka tokko deemuu dhabuun nama gaddisiisa. Aartistoonni keenya ciccimoon akka itti qaaquunfaa amma ijoollee biyya Arabaa hanqatte diyaaspooraan dhugaa rabbii. Amma fakkeenya madura ijoolleen biyya Arabaa gizee koronaan iseenii san namoota hedduu Dubaayitti yaamanii, Kuweetitti yaamanii biyyuma kanattuu nu aartistii meeqa yaamne biyyuma nu jirru kana diyaaspooraan garuu guyyaa nama tokko hin yaamne. Wanni akkanaa kun aartii Oromoo kuffisa. Warri diyaasbooraa hadaraa keessan aartistoota keenya ispoonsara irraa ta'atiin yaama. Doolaara 100 takka guurtan bar koonsartii isaatitti bashannantee zanaa jettee isallee jireenya irraa jijjiiruu dandeessa. Garuu osoo waan biraa ta'e osoo poolitikaatti baasisiin yaani fiidee baasta. Kunis poolitikama. Aadaa ofii guddisuun, aartii ofii guddisuun poolitikama. Agartanii garaagarummaa kennaaf garaagarummaa Habashaa. Habashaa biratti aartistiin tokko xiqqooma maqaan isaa dhaame taanaan Ameerikaa jira guyyaa lammata zanaa jedhe. Poolitikanyoota warroota paartii kenna biyya alaa yaamu iyyuu hin beekan Oromoon kenna. Baradhaa waan akkasii biyyoota alaatti simachiisa. Namoota keenya bebbeekamaa dafa ispoonsara irraa ta'a diinarrifachiisa. Inni deebi'a biyya ofiitti rakkoon qabu waan dandeettii qabu san ogummaa qabu san isinii agarsiisee duubatti deebi'uu danda'a. Garuu namni keenya waan akkasii hin baratamne beekamaa feete taate cimaa feete taate eenyu abbaa kanaa siin jedha. Waan akkanaa baratamuu hin qabu kan isiniin jedha. Wantoota akkanaa kun jabeeffamuu qaba. Ijoollee yuutuubaroota Oromootis jajjabeessuu qabdanii warra yuutuubii gurguddaa qabu maaliif isiniifillee waan tokko bu'aa buusaa ofiis bu'aa buufataa waa hedduu ta'a. Fakkeenyaaf amma mucaa Abduu jedhaniin mucaa Keeniyaa san Odaa awwaardi fudhateera. Akkuma Jiijii kiyyaa fudhattee sabskraayibii 100 olitti Odaa awwaardi fudhataa. YouTube awwaardii fudhatee baga gammadde jennaanii nama fakkeenya gaarii ta'uu danda'udha. Oromoo biraatiif fakkeenya ta'uu danda'a. YouTube isaa sun Oromoo deebi'ee fayyaduu danda'a. Osoo barbaachisaa ta'e sirboota adda addaa irratti fe'atuu dandeessanii, fiilmii adda addaa, kiliippii adda addaa irratti fe'atuu dandeessanii. So bifa kanaan wal jajjabeessuu qabna jechuudha. Yoo akka kanaan waliin jabeessan amma odoo koronaan kun dhufuu baateen beekan. Ijoolleen biyya Arabaa yoona keekiyyaa badhaadhaa qaata yaamti. Warri Kuweetii yaaman beekaa, warri Dubaayii yaaman beekaa, Kaayiroon yaamti beekaa. Biyyoota akka Suudaan, macarashaan Suudaantu yaama laal koonsartii. Garuu biyya Ameerikaa kanatti biyya silaa firiidamii, biyya mallaqatti qoyyaamuu dandeessu hinaaffaadhumaaf waanuma akka gandummaa kanaan wal guutanii hin yaamne jechuudha. Akka tasaa amma dura ilaa dogongoraniitiin fakkaataa caaluu yaamanii jaamboo kana Abbush Zallaqaa dogongoranii yeroo tokko qofa yaamanii hin beekana yaadadha. Dogongoraa yaaman giseessan. Warri diyaasporaa daraa keessan aartistoota kenna. Koonsartii yaama. Koonsartii san irratti kiisii keessan hin baastan namni daawwatuuf dhufee mallaqa kafalee daawwata waan ta'eef isuma walitti qabate ofiisin guddisaa aartii Oromoo sin guddisaa haamilee sin horataa biyya alaa dhaqee galillee yoo jedhe itti tolaa jechuudha. Kana waan ta'eef kun akka gorsa obbolummaatitti aartistoota keenya haa jabeessinu isiniin jedha. Reedii Adamtuu eegaan daawwattu hordoftoota keenya jechoota keenya keessatti yoo badii qabaanne nuuf kolchaa isiniin jenna. Namoonni YouTube channel keenya faariyaa taatan subscribe gochuun maatii nuuf ta'a isiniin jenna. Galatooma guyyaa gaarii halkan gaarii.